ከዚያም ቀደም ብሎ በርካታ ግጭት የሚደረግበት ብዙ ስራ ያለቀበት አካባቢ ነው። ኦዱተኛ ጀልቀባፍ ኦዱ ገዳቲን haadha warraa wallisaa Andu'aalam Gosaa kan taate Qananii Addunyaa du'aan boqachuun ishee dhagahame. Haati warraa wallisaa kanaa gamoo gubbaa akka of darbite kan ibsame yoo ta'u, sababa kanaan wallisaa Andu'aalam Gosaa to'annaa seeraa jala ooleera. Moodeelii Oromoo jabduu tan taate Qananii maaltu mudate? EJM waan hagammaa odeeffatee isin biraan ga'a. Oduu itti aanuun ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed ji'a tokko guutuu erga karoorsanii booda amma Harargeetti imalan. EJM gurraandhala dabree bulchaan Itoophiyaa imala iccitiidhaan guutame Harargeetti taasisuuf akka jiran erga isin biraan gahee booda Abiy torbaanota dabarsee amma Harargee deemuu isaati. Gabaasa bal'aa qopheessine. Oduu biraatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed guutummaatti suuraan inni feesbuukii isaa gubbaatti maxxanse suuraa sobaa ta'uu Itoophiyaan cheek beeksise. Waggoota torban dabre gaaziin beheera hulaa galaanaa arganneerra jechuudhaan uummata Itoophiyaa sobaa kan ture bulchaan Itoophiyaa yeroo duraatiif dogoggoruu amanee suuraalee feesbuukii fi X isaa gubbaatti maxxanses kaaseera Abiy. Suuraan sobaa Abiy maxxansee kaase maali? bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay ajajoota waraanaa olaanoo 3 hojii irraa yoo dhorkuu dura ta'an TPLF Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el immoo Geetaachoon gantuudha jechuun arrabsanii uummanni Tigraay Geetaachoo irratti akka qabsaa'u waamicha dhiyeessan. Gareen wayyaanee ji'ootaaf wal dhibdee keessa ture amma dhibdeen isaanii gara hamaatti jijjiiramaa jira. Bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin garaagarummaa jiruuf qawwee kaasuun abadan nurra hin jiraatu jechuun pirezidaantii naannoo Affaar yoo dubbatan, pirezidaantii naannoo Somaalee Itoophiyaa immoo wal dhibdeen daangaa Affaarii fi Somaalee jidduu ture furamuu beeksisan. Kanaanis jilli pirezidaantii naannoo Affaariin durfamu naannoo Somaalee magaalaa Jijjigaatti imaluun sagantaan addaa qophaa'eera. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan kamuu gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaaf oduu gaddaatiin haadha warraa wallisaa Andu'aalam Gosaa kan taate Qananii Addunyaa du'aan boqochuun ishee dhagahame. Haati warraa wallisaa kanaa gamoo gubbaa akka of darbite kan ibsame yoo ta'u, sababa kanaan wallisaa Andu'aalam Gosaa to'annaa seeraa jala ooleera. Moodeelii cimtuu fi dandeettii addaa qabdi jedhamtee kan amanamtuu fi dubbatamtu haati warraa wallisaa Andu'aalam Gosaa gamoo irraa of darbitee akka duute gabaasaalee mul'isan. Taateen kun eda halkan naannoo sa'aatii 6 booda raawwatamuun kan ibsame yoo ta'u, ganama kana boqochuun ishii erga dhagahame booda hedduun namoota gadda itti dhagahame ibsataa jiru. Waggootaaf artist Andu'aalam faana kan turte moodeeliin Oromoo cimtuun tun haga idaatti isa faana jiraachuu gabaasaaleenis ni agarsiisu. EJM garuu addatti waan bal'aa dhimma kana waliin wal qabatee mirkaneeffachuu baatus qarreen Oromoo sun gamoo 5ffaa gubbaa of darbitee jedhu hedduun namoota dhimmicha irratti barreessaniin ajjechaan Qananii maal akka ta'e poolisii magaalaa Finfinnee qorachaa akka jiru kan ibse yoo ta'u, ajjecha isiitiin wal qabatee jaalallee Qananii yookaan abbaa warraa Qananii Addunyaa kan ta'an wallisaa Andu'aalam Gosaatii fi obboleettii Andu'aalam Gosaa to'annaa jala oolchuunis ibsameera. Qarreen Oromoo tun wallisaa kana faana waggoota dheeraaf jiraatteetti. Hedduun namoota itti dhiyeenyaan isaan beekanii jarri lamaan akka baay'ee wal jaallatan dubbatu. Moodeeliin Oromoo cimtuun amma gamoorraa of darbitee duutee jedhamtu tun aartii Oromoo keessatti shoora olaanaa qabdi. Sirboota afaan Oromoo dabalatee sirboota afaan Amaaraatiin sirbaman hedduu keessatti moodeelii taatee hojjechaa turte. Oduu biraatiin
Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad ji'a tokko guutuu erga karoorsanii amma Harargeetti imalan. EJM gurraandhala dabre bulchaan Itoophiyaa imala iccitiidhaan guutame Harargeetti taasisuuf akka jiran erga isin biraan ga'ee booda Abiy torbaanotaan booda turanii amma Harargee deemaniiru. Waggoottan torban dabre biyyattii gaggeessaa kan turan bulchaan Itoophiyaa bakkoota hedduu dirree waraanaa godhaniis baatii Oromiyaa naannawaa kaan irraa xiqqoo wayyaa turte. Ta'us ammoo waggaa torban inni Itoophiyaa bulchetti garuu baha Oromiyaatti uummanni rakkoolee hedduuf saaxilameera. Keessumaa gama diinagdeetiin uummanni Harargee cabeera. Jimaa Harargee akka hin sochoone kan uggure ministeerri muummee Abiy jimaa bakka takkatti balleessuu hin dandeenyu malee ni dhabamsiifna jechuun ifatti diinagdee uummataa irratti dhaadatanis turan. Bulchaan Itoophiyaa kun amma uummanni baha Oromiyaa waggaa ja'a dura abbichuu koo jechaa ture isa tufaa dhufuu hordofee Harargeetti imaluu isaaniiti. EJM maddeen waajjira ministeera muummeetti dhiyeenya qabanirraa akka odeeffatetti bulchaan kun uummata kana waliinis marii godhuuf karoora qabatanii turan. Odeeffannoon ministeerri muummee Abiy Harargeetti imaluuf jira jettu guyyaa akkaarraa jechuun gurraandhala 11/2025 EJM kan dhaqqabde yoo ta'u imala isaanii kanaanis magaalaa Hararitti uummata bakka bu'oota Harargee ni mariisisu jedhamee ture. Maddi odeeffannoo keenya akka jedhutti ministeerri muummee Abiy imala amma Harargeetti godhan kanaan sodaa guddaa qabu turan. Uummanni baha Oromiyaa isaan jibbuu kan amanan bulchaan Itoophiyaa akkuma bara 2019 gaaffiilee ciccimoon Harargee wayitaan dhaqe na mudachuu mala jechuudhaan sodaa qabu jedhameera. Ministeerri muummee Abiy ji'a tokko ol erga karoorsanii booda har'a akkuma Harargee dhaqaniin qamadii keessa dhaabbachuun suuraa kaanii maxxansaniiru. Abiy akkuma godina Harargee bahaa dhaqeen misooma qamadii bonee akka daawwate ibseera. Abiy gama miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin ergaa dabarsaniin tattaafachuu hojjechuuf ilaaluu yoo dandeenye Itoophiyaan deeggaramurraa kanneen biroo deeggaruu dandeessii jedhan. Arsiif Baaleetti qamadii oomishamu keessaa harka 70 uummata kan saaman ministeerri muummee Abiy amma Harargeenis jimaa balleessitee qamadii oomishuu qabdii jechuu irratti argamu. Bakki amma ministeerri muummee Abiy dhaqan kun aanaa Mayyuu Mulluqqee ture. Mayyuun yeroo hedduu hidhattoota Somaaleetiin bakka itti Oromoon ajjeefamaa ture keessaas tokko turte. እንደ በረሃ የሚወሰድ ቦታ ነው። ከዚያም ቀደም ብሎ በርካታ ግጭት የሚደረግበት ብዙ ሰው ያለቀበት አካባቢ ነው። ቡልቻን ኢትዮጵያ ዋመሌ ሀረርጌ ደመኒ ቀመዲ ከይሰቲ ሱራ ሂንካኔም ኩኒስ ሲያሳ ኦፍ ደንደኤ ቀቡም ዱጉጉሩ ዲነግዴ ብየሰና ከንተኤ ፊ ሀረርጌዳፍ ሞ ጅሬኛ ከንተኤ ጅማ ዳበምሲሱዳፍ ከሮራ ቀባቹ ደደቢ ንብሳ ከንቱረን አብይ kanaaf Harargee deemuun qamadii ilaalan. Jimaa ilaaluu caalaa dhabamsiisuun karoora isaanii kan ta'e Abiy waggaa tokko dura waa dubbatanii turan. EJM waggaa akka har'aa isin biraan ga'uun ni yaadatama. Ministeerri muummee Abiy bakka bu'oota hawaasaa Harargee walitti qabuun waajjira isaanii keessatti akkanaan dubbatan. Dhugumatti guyyaa tokkoon balleessuu hin dandeenyu garuu jimaa guutummaatti ni dhabamsiifna jedhanii turan. Yeroon sun soomana akka bara kanaa ture. Uummanni Harargee qamadii qotuu akka qabu daddeebiin kan ibsan yeroo sana bulchaan Itoophiyaa jimaan isa jireenya namaa balleessuu fi fuula namaa balleessu akka ta'ettis dubbachaa turan. Kanaafis har'a wayita Harargee dhaqan bakka jimaan jiru dhiisanii bakka qamadiin jirtu deemuu filatan. Bulchaan Itoophiyaa osoo Harargeedhaa gara Finfinneetti ol hin deebine dura magaalaa Hararitti misooma kooriidarii hojjetamaa jiru akka ilaaluu danda'anis ibsameera. Oduu itti aanuun ministeerri muummee Abiy guutummaatti suuraan inni Facebook isaa gubbaatti maxxanse suuraa sobaa ta'uu Itoophiyaan cheek beeksise. Waggoota torban dabre gaaziin beheera hulaa galaanaa arganneerra jechuudhaan uummata Itoophiyaa sobaa kan ture bulchaan Itoophiyaa yeroo duraatiif dogoggoruu amanee suuraalee Facebook fi X gubbaatti maxxanse haqeera. Eda galgala dhaabbanni odeeffannoo qulqulleessuudhaan beekamuu fi mootummaa Itoophiyaatiin hoogganamu Itoophiyaan cheek Abiy irratti odeeffannoo sobaa qabee jiraachuu beeksise. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa suuraaleen Aappilii fuula miidiyaa hawaasummaa ministeera muummee irratti maxxanfaman biyya biraa irraa kan fudhataman malee waan Itoophiyaa keessa hin jirre ta'uu dhaabbatichi beeksise. Ministeerri muummee Abiy kaleessa galgala suuraalee Aappilii, Facebook fi X gubbaatti maxxansuun oomishni Aappilii biyyattii keessatti oomishamaa jiru
guddachaa akka jiru himanii kun ammoo abdachiisaa ta'uu katabanii turan. Suuraaleen bulchaan Itoophiyaa fayyadaman guutummaatti Google gubbaadhaa daawuloo kan godhaman ta'uu kwaalitiin isaa ragaa baha ture. Erga namoonni hedduun dhimma kana irratti yaada laatanii booda Itoophiyaan Cheek qorannoo gaggeesseen suuraaleen Abiyyi maxxanse takkalleen Itoophiyaa kan hin ibsine ta'uu hubachiise. Itoophiyaan Cheek gabaasa isaatiin kaleessa galgala suuraan Aappilii 6 akkaawuntii Feesbuukii fi Tiwutarii Abiyyi gubbaatti maxxanfamuu kaasee suuraaleen kunneen hundi biyya biraa irraa kan fudhataman yoo ta'u guutuun isaanii intarneetii irratti akka argamanis hubachiiseera. Fakkeenyaaf suuraaleen jalqabaatii fi lammaffaan Abiyyi fayyadaman Aappilii Koortilaand Ameerikaatti biqile ta'uu ragaan deeggaree Itoophiyaan Cheek mirkaneesseera. Itoophiyaan Cheek odeeffannoo walitti qabeen Aappiliin Itoophiyaa keessatti naannolee akka giddu galeessa Itoophiyaa, Goojjaan Ba'aa fi Gaamootti akka oomishamus ibseera. Haa ta'u malee suuraan fuula miidiyaa hawaasummaa Abiyyi gubbaatti qoodaman oomisha Aappilii Itoophiyaa keessa jiru tokkollee akka hin agarsiifne mirkaneeffanneerra jedha Itoophiyaan Cheek. Aangoonni Itoophiyaa barreeffamoota, fakkiiwwanii fi viidiyoowwan akkasumas ammoo odeeffannoo birootis wayita qoodan dhugaa ta'uu isaanii jalqaba mirkaneeffachuu akka qaban Itoophiyaan Cheek hubachiiseera. Waggoota 7 dabre gaaziin argameera, hulaa galaanaa arganneera jechuudha. Uummata Itoophiyaa sobaa kan ture ministeerri muummee Abiyyis yeroo duraatiif dogoggoruu amanee suuraalee sana Feesbuukii fi X isaa gubbaa haqeera. Oduu biraatiin pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay ajajoota waraanaa olaanoo 3 hojiirraa yoo dhorku durataan TPLF Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el immoo Geetaachoodhaan gantu jechuun arrabsanii uummanni Tigraay Geetaachoo irratti akka qabsaa'u waamicha dhiyeessan. Ji'oota Fatakaaroo keessatti kan argaman gareen wayyaanee amma humnaan walitti seenuu irratti argamu. Aangoo irraas wal gaggeessuu eegalaniiru. Gareen TPLF akkuma kaleessa isin biraan geenyee turre halkan tokko dura gareen Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el obbo Geetaachoo Raddaa aangoo irraa fonqolchuudhaaf yaalii guddoo godhaa turan. Dhimma kanaan kan aaran obbo Geetaachoonis kaleessa galgala ibsa bal'aa miidiyaalee naannichaatiif kennanii garee Dabratsiyoon Gabramikaa'elis himataniiru. Isa bira dabree tarkaanfii biraas fudhachuu eegalan Geetaachoo Raddaam. Kanaanis ajajoota waraanaa TDF hunda aangoo irraa kaasuu eegalaniiru. Kaleessa galgala xalayaan pirezidaantii bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaatiin barreeffame Birgaadeer Jeneraal Migbaay Haayiloo akkasumas ammoo Meejar Jeneraal Maashoo Bayyanaa fi Meejar Jeneraal Yohaannis Walda Goorgis hojiirraa dhorkuu ibsam. Ajajoonni waraanaa Tigraay yookaan ajajoonni TDF hedduun isaanii kan garee TPLF Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin hoogganaman mootummaa Eertiraa waliin ta'uun bulchiinsa yeroo aangoo irraa kaasuuf akka socho'aa jiran deddeebiin isin biraan gahaa turreerra. Geetaachoo Raddaa ajajoota waraanaa TDF kana hojiirraa ari'uu hordofee gareen TPLF Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin hoogganamu ibsa eda sa'aa 8 irratti laateen waraanni uummata keenyaa shira gantootaatiin hin diigamu jechuun aangorraa ajajoota kana kaasuu mormeera. TPLF ibsa eda baaseen pirezidaantii bulchiinsa yeroo Tigraay dabalatee hooggantoota gantummaa raawwatanii fi itti jiran ari'uu ibsuun yookaan aangoo naannoorraa kaasuu ibsuun tasuma ammatti Geetaachoodhaaf beekamtii akka hin kennine hubachiiseera. Haa ta'u malee pirezidaantiin duraaniitii fi miseensonni garee kanaa seeraa fi sirnaan ala sochii farra uummataa itti fufanii jiru jechuun Dabratsiyoon Geetaachoo himatam. Pirezidaantiin duraanii Geetaachoo Raddaa aangoo fi itti gaafatamummaa isaaniitiin alatti hooggansa waraanaa Tigraay hojiirraa dhorkaniiru kan jedhu ibsi TPLF eda baase kun jeneraalota Tigraay hojiirraa dhorkuun kun bu'uura seeraa kan hin qabnee fi hojiirra ooluu kan hin dandeenye ta'uu ibsuu barbaanna jedheera. Oduu biraatiin garaagarummaa jiruuf qawwee kaasuun abadan nurra hin jiraatu jechuun pirezidaantiin naannoo Affaar yoo dubbatan, pirezidaantiin naannoo Somaalee Itoophiyaa immoo wal dhibdeen daangaa naannoo Affaarii fi naannoo Somaalee Itoophiyaa gidduu jiru furamuu beeksisan. Jilli pirezidaantii naannoo Affaariin durfamu naannoo Somaalee magaalaa Jijjigaatti kaleessa galgala imaluun ibsame. Waggootaaf dhimma daangaa irratti wal dhabaa kan turan Awwal Arbaatii fi Musxaafee Umaris guyyaa kaleessaa Jijjigaatti wal arguun walitti maramaniiru. Haaluma kanaan kaleessa galgala jilli pirezidaantii naannoo Affaar obbo Awwal Arbaatii fi ministeera nageenyaa obbo Muhammad Idrisiin durfamu naannoo Somaalee magaalaa Jijjigaa galeera. Jilli kun wayita magaalaa Jijjigaa gahuu pirezidaantii naannoo Somaalee obbo Musxaafee Muhammadii fi
hooggantoota olaanoo birootiin simatameera. Imalli awwal arbaa kun obbolummaa uummata Somaaleetii fi Affaar deebisuudhaaf kan kaayyeeffate akka ta'e gabaafame. Gama kanaan sagantaan afxiraa obbolummaa saboota lamaanii jedhus Jijjigaatti qophaa'eera. Miidiyaan naannoo Somaalee akka gabaasetti naannoo Somaalee magaalaa Jijjigaatti sagantaan afxiraa obbolummaa fi nageenya uummata Affaarii fi Somaalee jedhu gaggeeffameera. Pirezidaantoota naannolee lamaanii dabalatee hooggantoonni mootummaa federaalaa, abbootiin amantaa, jaarsoleen biyyaatii fi hooggantoonni dhaabbilee mootummaa biroo saganticha irratti argamanii jirus jedhame. Sagantaa afxiraa kaleessa Jijjigaatti qophaa'e kanarratti ministeera nagaatiin cinaatti pirezidaantii mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa Sheekh Ibrahim Tufaas argamaniiru. Sagantaa kaleessa Jijjigaatti qophaa'e kanarratti hooggantoonni olaanoo naannolee lamaanii haasawa taasisan. Pirezidaantii naannoo Affaar haasawa kaleessa Jijjigaatti godheen rakkoon marii fi marabbaadhaan hin furamne hin jiru jechuun dubbatan. Obbo Awwal Arbaa garaagarummaa irratti afaan qawwee kaasuu seenaa taasifna jechuun amma booda wal dhibdeen daangaa qawweedhaan akka hin furamne dubbatan. Garaagarummaa jiru marii fi marabbaadhaan furuun danda'amnaan rakkoon hin furamne akka hin jirre kan dubbatan Awwal Arbaa ummanni Somaaleetii fi Affaar garaagartee qaban mariidhaan furuuf amma booda kan hojjetan ta'uu dubbatan. Haaluma wal fakkaatuun sagantaa kaleessa qophaa'e irratti pirezidaantii naannoo Somaalees ergaa dabarsaniin obbolummaa fi tokkummaa sabdanee isaa cimsuuf hundi keenya ga'ee isaa akka baanuun dhaamaa jedhan. Affeerraa afxiraa guddaa Jijjigaatti kan qopheessan Mustafee Umar jijjiirama as damee garagaraatiin milkaa'inni hedduun argamuu dubbatan. Wal dhibdeen obboleeyyan naannoo Affaarii fi Somaalee jidduutti mudatee ture tattaaffii mootummaa federaalaa fi naannoo lamaaniitiin furamus kaasan. Yeroo itti fayyadamummaa waloo biyyoota lamaanii cimsuudhaaf xiyyeeffannoon ni hojjetamas jedhan. Obbolummaaf tokkummaa sabdanee isaa cimsuudhaaf hundi ga'ee isaa akka ba'atus deddeebiin dhaaman. Mustafee Umar pirezidaantiin naannoo Affaarii fi pirezidaantiin naannoo Somaalee kun adda addatti waraana leenjifatanii daangaa irratti bobbaasan qabu. Lamaan isaanii waraana daangaa irratti gaggeessaniin waggoottan dabreef miskiinota hedduu fixaniiru. Warra qawwee hidhate caalaa saboota lamaan irraa namoota naga'aatu du'aa ture. Osuma dubbannu pirezidaantoonni naannoo lamaanii daangaa Oromiyaa weeraruunis ni beekamu.